Manni maree ministeerotaa walgahii idilee 52ffaa geggeesseen dhimmoota garaa garaa irratti mari'atee murtoo dabarseera. Manni marichaa jalqaba wixinee labsii gumrukii fooyyessuuf dhiyaate irrattis mari'ateera. Manni marichaa labsii fooyya'ee dhiyaate irratti erga mari'atee booda galtee itti dabaluun mana maree bakka bu'oota uummataaf akka qajeelfamu sagalee guutuun murteesseera. Manni marichaa itti fufuun wixinee dambii onnachiiftuu taaksii fi qaraxaa investimentiif kennamu irrattis mari'ateera. Dambicha irratti bal'inaan erga mari'atee booda galtee itti dabaluun dambiin kun gaazexaa irratti guyyaa maxxanfamee eegalee hojiirra akka oolu sagalee guutuun murteesseera. Xumura irrattis manni marichaa wixinee imaammata dhawweessummaa irratti mari'ateera. Imaammatichi hojiileen damee dhawweessummaan hojjetaman fullaa'insa qabatanii milkaa'ina galmootaa misooma biyyaalessaaf qooda isaanii akka ba'an, aadaa kalaqaa gabbisuu fi sona dabaluuf dirree dhawweessummaa mijataa ijaaruu akka danda'amu qophaa'ee dhiyaateera. Manni marichaas imaammaticha irratti mari'atee galtee dabaluun imaammatichi guyyaa mana maree ministeerotaan irra ga'ee amajjii 12 bara 2018 irraa eegalee hojiirra akka oolu sagalee guutuun murteesseera. Hospitaalli sadarkaa jalqabaa Caffaa Roobiit meeshaalee yaala fayyaa birrii miliyoona 30 olitti tilmaamamu deeggarsaan argate. Hospitaalli sadarkaa jalqabaa Caffaa Roobiit meeshaalee yaala fayyaa birrii miliyoona 30 olitti tilmaamamu deeggarsaan argachuu hojii geggeessaan hospitaalichaa obbo Sa'iid Abduun himaniiru. Hospitaala sadarkaa jalqabaa Caffaa Roobiitiif deeggarsa baankii addunyaa irraa argameen meeshaalee yaala fayyaa garaa garaa birrii miliyoona 30 oliin tilmaamamu deeggarsaan argateera. Hojii geggeessaan hospitaalichaa obbo Sa'iid Abduu akka jedhanitti maashiniiwwan yaalii gurguddoo ammayyaa fi dorgomaa ta'an tajaajila hospitaalichaaf barbaachisoo ta'an deeggarsichaan argamuu ibsaniiru. ዘመናዊ የቤት ልማትና ይህንኑ የልማት ዘርፍ በውጤታማነት መፈጸምና ማስፈጸም በመነሻውም ሆነ በፋይዳው እንዲሁ በቀላሉ የሚታይ ጉዳይ አይደለም። Jireenya qonnaan bultootaa fooyyessuun gandoota moodela ta'anii fi manneen jireenyaa mijataa ta'an ijaaruu mata duree jedhuun naannoo Amaaraa magaalaa Baahir Daaritti qaamota dhimmi ilaallatu waliin waltajjiin marii geggeeffameera. Hirmaattonni waltajjicha irratti argaman akka jedhanitti qonnaan bultootaan lafa keessan isinirraa fuunee misoomsina jechuurraa bifa kanaan yoo misoomsitan gaarii ta'a jennee yoo deeggerree qonnaan bulaan baay'ee kan itti gammadu ta'uu fi kana malees wantoota jireenyaaf barbaachisan daandiin jiraatee bishaan kan hin jirre yoo ta'e jireenya qonnaan bultoota keenyaa fooyyessuu hin dandeenyu jechuun kaasaniiru. መንገድ አለ፣ ውሃ በጣም ይፈልጋል። ከዛ በኋላ ያሉ ሌሎች የመብራት የመሳሰሉ ኢንፍራስትራክቸሮች አብረው ተቀናጅተው የዚህ ኮሚቴ አካል ሆነው የመሰረተ ልማት ተቋማት መሄድ መቻል አለባቸው። Bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Ragaa Kabbadaa waltajjicha irratti argamuun haasaa taasisaniin akka karoora keenyaatti jireenya qonnaan bultootaa fooyyessuudhaaf manneen jireenyaa qonnaan bultootaa ammayyeessuuf karooraaf pilaaniidhaan ijaaruutu barbaachisa jedhaniiru. ዲጂታል 2025 ለዲጂታል ዲፕሎማሲው የራሱን አበርክቶ ነበረው። ዲጂታል 2030 ደግሞ የተደራሽነታችን አውታርን በከፍተኛ ደረጃ ያጠናክራል። Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaan guddina teekinooloojii ammayyaa fayyadamuudhaan dippiloomaasii dijitaalaa irratti xiyyeeffannoo addaa kennuun biyyattii beeksisuu fi dantaa biyyaalessaa ishee eeguuf hojjechaa akka jirtu ibseera. Ministeera dhimma alaatti Daarikteerri dippiloomaasii dijitaalaa Sila Abbaat Maannaayee tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti dippiloomaasiin dijitaalaa meeshaa murteessaa tarsiimoodhaan faayidaa biyyaalessaa biyya tokkoo eeguuf itti fayyadamaa jiru ta'uu ibsaniiru. Hojiirra oolmaan dijitaala Itoophiyaa 2025 akka biyyaatti dippiloomaasii dijitaalaaf haala mijataa ta'e uumuus yaadachiisaniiru. Daarikteerri kun itti dabaluudhaan tarsiimoon dijitaala Itoophiyaa bara 2030 damee ijaarsa bu'uuraalee misoomaa irratti kan xiyyeeffate waan ta'eef damichaaf carraa guddaa fidee akka dhufu simaniiru. Itoophiyaan Afrikaaf wiirtuu hubannoo namtolchee ta'uu fi tattaaffii taasiftu keessatti haala gaariin kan deeggaramu ta'uu heeranii gara fuulduraatti hubannoo namtolcheedhaan tajaajilamtoonni gara qoonsilaatti qaamaan deemuun osoo isaan hin barbaachisin bilbila isaaniin tajaajila argachuun kan isaan dandeessisu hojiin hojjetamaa jira jedhaniiru.
Itoophiyaan seenessa waloo ijaaruu fi faayidaa biyyaalessaa kabachiisuun seenaa boqonnaa haaraa galmeessaa jirti jedhan Daarektarri olaanaa ministeera dhimma alaa Jaafar Badiruu. Daarektarri olaanaa ministeera dhimma alaa Jaafar Badiruu turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin Itoophiyaan biyya guddoo seenaa dheeraa qabduu fi qabeenya namtolcheef uumamaan badhaate ta'uu kaasanii qabeenya uumamaa bal'aa qabduu badhaadhina waliigalaatiif itti fayyadamuu fi ajandaa waloo lammiilee tokkoomsuu fi tokkummaa isaanii cimsuu ijaaruuf tattaaffii guddaa gochaa jirti jedhaniiru. Piroojeektoonni misoomaa gurguddoon biyyattii keessatti hojjetamaa jiran tokkummaa lammiilee cimsuu qofa osoo hin taane humna keessoo fi boonsaa biyyaalessaa guddisuuf dandeettii uumeera jedhanii kunis hojii seenessa waloo kan dhaloota ijaaruuf oolu uumuu fi mootummaa cimaa ijaaruuf bu'aa qabatamaa argamsiisaa akka jiru ibsaniiru. ውስጣዊ ጥንካሬያችንና ሰላማችን አረጋግጠን አሁን እውነተኛ ወደ ሆኑ የብሔራዊ ጥቅም ጉዳዮች ማማተር የያዝንበት አጠቃላይ ሀገራዊ ምዕራፍ ላይ ያለን ይመስለኛልና